isa diimaa yoo isa diimaatti buute hin dawwaltaa yoo isa orongaadee tuyxee hin cuuftaa akkasnaan jedhamti akkasnatti fakkaata har'a mucaa gootishaa bittin jedhee kanatti hin dawwalaaf uffatansi bitee uffadhuuti naa dawwalii naan jette boontuun koo adii natti uffifte adii uffadhu ilaa sitta tolu jireenyi amma dadhabdeetta miti kana booda isa qophaa nyaadhu dadhabdee nyaatiin anaaf jettee waan baay'ee argitee biyya namaatti gubataa jirta miti akkana xanaan bareechitee ofii keetii utuu uffatiin hafte waan hin jedhuun qabu ol waaqarraa waaqayyoon hundumaa danda'u si haa eebbisu dhalakoo waan hin jedhuun qabu garaan koo inni si baate si haa eebbisu akkanatti adii akkanatti uffiftetti adii uffadhu ilaa utuu rakkatiin dulloome akka kootii kana ta'e dawwalaaf amma silkii abdiin kana bira kaa'ee deema boontuu kootiif hin dawwalu isa diimaa kanatti hin boonatti fakkaata isa diimaatti yoo buute hin dawwaltaa naan jedhe ishee elo boontuu tiyya agartuu kiyya maali isa diimaatti yoo buute hin dawwaltaa naan jedheen turre anuma kootii filannoo kootiin isa orongaadeetti bu'een ilaala maaliin nuna barsiisee ture afachuu harjuun kanallee irraan fuudha isaa an qabnin moote ammallee ganaa mucaa gooteef jiraachuun fedha du'uu hin fedhu ela boontuu kiyyaa agartuu kiyyaa akkam jirtaa nagaa keetii mucaa koo galata waaqayyoon haati kee nagaan korraa faadhaan siin jedha uffata akkanitti uffadhee jiru har'a ilaali in mul'atu kunoo na argi agarte adii akkuma natti uffifte akkasitti adii uffadhuun siin jedha ofirraa achi butii akkamitti tole lafan godha ilaa akkuma hin bu'aa wannoo akkuma adii natti uffifte adii uffadhuun siin jedha dhalakoo galgalli kee toluun siin jedha kana booda dadhabee osoo hin taane isa qophaa nyaadhuun siin jedha dhalakoo maal naaf taa'amti silkii waay ilaa ati naaf jiraadhuun siin jedha atis nagaan naaf galtee gaa'ila kee argee sargii kee naaf heerumtee kana caalaatti immoo kan gammadu waaqayyo nagaan sinaaf hafiduu siin jedha fayyaan kee nagaan kee guutuu haa ta'u siin jedha waan ati yaadde karoorsite waaqayyo fiixaan si habaasu dhalakoo waan hin jedhuun qabu lakki boontuu koo garuma kootu na ammateen na yeroo yaadu dhuguma akkana naaf dadhabde kana ofii keetii biyya namaatti gubata gammachuun boo'e lakki rakkoon qabu dhalakoo rakkoon qabu adumti nagaan naaf kottu daftee galtee akkati naaf heerumtuun barbaada gaa'ila kee arguun fedha akkati dhuftee heerumtee mucaa naaf deesse mucaa kee baadhuun fedha dafinaa gali ingaa dhalakoo jireenyi biyya ormaa hin quufamu elaagaa utumaati kanan godha kanan sanan godha jettu yeroon darba angaa'ila kee arguun fedha sargii kee arguun fedha mucaa kee baachuun fedha dafinaa kottu nagaa wantu jiru naaf gooteetta kana caala maaliin godhaan bara dullumaa kana keessa nagaanaan dafinaa kottu si yaadee jumaan si arguun fedha ijaan si arguun fedha bareeche an gaarii kooti an nagaa kooti wama atufti dafinaa kottu dafinaa kottu haadha koo
Ansi uuman fedha kan biraatiin miti. Galgalaa ganama sidaayis yaaduutti hin jiran siin jedha. Dafinaa kottu. Dafinaa kottu. Qanii dhuftummoo natti miti. Bakka sin jaalladha dhala qola waaqayyo olii waaqarraa. Ebba sadangaan qabne safaran qabne sinaaf eebbisu. Siqela si'uma duwwaa miti warra biyya hambaa jiranu warra biyya ormaa jiranu shamarroota hundumaa dargaggoos waaqayyo yaada muraada isaanii guutee nagaan biyyatti galchu. Dhala galaan nagaan keessan raafaa ta'ee innis yaadanii karoorsitan hundinuu wal isiniif qixxaatee nagaan biyyatti gala. Dhala koo. Ishi tole. Eebbifame. Ishi sin jaalladha. Ishi nageetti. Ishi. Abdiyyoo dhufe inni siif dawwala. Nageetti. Ishi.